kabajamtoota daawwattoota keenya har'a ga'anis bishaan baasuudhaa fi fuuldureen biyya kanaa qonna akka waan ta'uunsaa waan beekamuuf fuulduree kana mirkaneessuudhaaf anis bishaan qotuun akkamittiin akka danda'amu maashinii tokko malee bishaan qotuun akkamitti akka danda'amu Ibraahim sitti agarsiisa jedhee na yaame asin jira mee akkan baasuu danda'u waliin laalla jechuudha. Akkanatti bishaan baasanii baadiyyaatti qonna ammayyaa jallisiidhaan hojjechuudhaaf haala dandeessisuun maashinii tokko malee bifa salphaadhaan bishaan baasuun danda'ama jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaa har'aa kana anis akkatti bishaan qotuu danda'anii fi mala salphaadhaan maashinii tokko malee bishaan kanarraa fayyadamuu haala dandeenyu baradheen jira. Turtiin keessan hanga xumura qophii keenyatti nu waliin hatu. Daawwattoota keenya ujummoon kun hanga ammaatti gara meetirii 24-25 gadi seenee jira. Kana ammoo keessaa akkamitti meetira dheeraa kana hundumaa akka gadi seene isin agarsiisaa jiru yeroo ammaa kana hedduu gadi fagoodha. Maashiniin kun yookiin meeshaan isaan ittiin bishaan qotaa jiran kun immoo hanga meetira 80 fi hanga 100 gadi bu'ee baasuu danda'a jechuudha. Mee waliin adawwan. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin nuti Ibraahim wajjin bakka hojii isaatti gochaa jirru kana fakkaata. Yeroo ammaa kana akkuma isin argitan anis bishaan kana qotuudhaan akka kanatti bishaan wajjin wal fakkaatee jira. Bishaan inni isaan baasan immoo itti fayyadamaaf maal fakkaachuu danda'a? Bishaan isaan baasan sanaan immoo ofirraa dhiqanna jechuudha. Nu hordofaa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa bishaan Ibraahim fa'aa baasan ammoo kun mana jireenyaa dhuunfaa nama naannoo. Shaggar furii nama jiraatu bishaan kun oolredii bahee amma tajaajilaaf oolee jira jechuudha. Maashina xiqqoo as keessa galchidha jettan maaltu as keessa gala? Maashina meetira aga 80 olis deemee hin danda'u akka jira. Meeqa qotameera amma kun? Meetira 30 qotame. Kanaaf as keessaa bahee nama tajaajilaaf oolaa jira jechuudha. Ollaan simaa wanti hundi tajaajila hundaaf fayyadamaa jiru. Duraan naannoon kun bishaan tokkoon qabu konkolaataarraa bitanii fayyadamu ture. Amma garuu naannoo nu hawaasni as jiru ollaan hundurraa fayyadamaa jira. Asirraa fayyadamaa jira. Kun gara roottoo isaan kamitti kan geessuufidha. Olis hin darbata jechuudha. Olis hin darbata. Kun immoo gara ollaaf hawaasa barbaachisuuf keessamaa jechuudha. Humna qaba. Sa'aatii 20 fi. Bishaan nuti baasne kun. Humni isaa bishaan kun humni isaa baay'ee humna guddaa bishaan qabudha. Ani hin beeku bishaanumti maashinoota gurguddoo jedhamaniin bahan mataan isaanii humnaan ganaa qabaachuu isaanii nan shakka. Garuu kun bishaan kun humna guddaa qaba. Yeroo hangamii keessatti dhumuu danda'a bishaan as keessa jiru? Naannoo furii kanatti lafti kun haalli taa'umsi lafa kana dhagaa waan hin qabneef turtii torbee tokko keessatti xumurree jechuudha. Turtii torbee tokko jechuun. Salphaadha nuuf haga ji'aatti kan chaalenjii nu godhus waan jiruuf. Bishaan kun hin badaa? Bishaan kun hin badu waggaatti hanga waggaatti sa'aatii 24 itti banteetu addaan cituus hin danda'u jechuudha. Addaanis hin cituu addaanis waggaatti hanga waggaatti kan ilaalchan ta'a uumamni dheeraa fayyadamuu danda'u jechuudha. Osoo immoo akka tasaa ta'e humni bishaan kana irra teellee asumarratti maashinuma kana keessaa baasne asumarratti humna bishaan itti dabaluu ni danda'ama. Distaaleeshiniin dhumeera jedhame wanta dhaabbatee miti jechuudha. Humni bishaan kana ji'a shananadhaa ji'a jaanadhaa tajaajila waggaa tokko waggaa lamaa booda yoo kan hir'atu ta'e. Turtii maguyyaa tokkootiin meetira 6 fidaanii fi humna bishaan kana deebisuu danda'a. Dabaluu dandeessa. Baay'ee gaarii. Egaa bishaan bakka kanatti bahe kanaan immoo waan akka sila yeroo bishaan baasuudhaaf kunuun xureesse kana hundumaa immoo dhiqachuudhaaf qophoofneerra. Nu hordofaa. Bishaan asitti argitan as keessatti bahe kuni mana kana guddaa hundumaa.
kan obaasuu fi taankarii yookiin roottoo jedhamu gubbaa kan jirullee kan obaasuu jecha. Daawwattoota keenya egaa bishaan Ibraahim faa baasaniin konkolaataa ofiisii akkanatti dhiqannee tottolfannee galuuf deemna. Bishaan humna guddaa qabu kana tajaajila kamiif iyyuu ooluu danda'a, jallisiidhaaf ooluu danda'a. Tajaajila dhugaatiif illee ni oola. Qulqullinni isaa mirkanaa'aadha. Bishaan kun dhugaatiifis bishaan oolu. Mee anis dhugee ilaala. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin nuti bakka hojii isaatti Ibraahim waliin taasifne kan guyyaa har'aa kana fakkaatu ture. Isa kaan ammoo mee istuudiyootti deebine hojii kana akkamittiin eegale, akkamittiin biyya kanatti babal'isuudhaaf deema, fuulduree biyya kanaarratti keessumaa gama qonnaa fi bishaan dhugaatiin jiru ammoo maal gochuudhaaf akka karoora isaa fi wanni inni gochuu barbaadu istuudiyoo deemnee kan isa waliin dubbannu ta'a. Yeroo jalqabaatiif gammadaa shoo istuudiyoodhaan alatti Ibraahim waliin as shaggar furiitti argamnee jirra. Turtii nuti istuudiyootti Ibraahim wajjin taasifnu nu hordofaa isiniin jenna. Turtii gaarii.